Miidiyaa bu'aa qaroominaa karaa wal qunnamtii gabaa onlaayina biyya namaa irraa amaanaa siin jenna Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Miidiyaa bu'aa qaroominaa karaa wal qunnamtii kan gamaaf gama biyya namaa irraa amaanaa siin jenna Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Maqaa rabbii guddaan ka bismillaahi kan asiin nagahe alhamdulillaahi thumma salawaatu wa salaamullaahi ala khayril khalqi Muhammad Abdullaahi. Cufa mu'mintoota hundaa waliin gahii waan gaarii irrattis gargaarsa naaf tahi ani dadhabaadha na beeyta miskiinaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Ani dadhabaadha na beeyta miskiinaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Har'ammoo na kaase qalama fudhadhe tasuma as bahee waa babarreeffadhe sagaleef viidiyoon gabaabsee hojjadhe waan guddaa hin qabu kanan karoorfadhe haguma sanuummoo yoo siniin gahadhe ergan biyyaa deeme yoom takkaa boqadhe yaada biyya keenyaan wallaah nan gubadhe sadoo achii sanaa yeroodhan yaadadhe. Kanaaf sagalee koo biyya erguu fedhe tiktookiif yuutuubiin qilleensa yaabbadhe salaamtaa jaalala sinitti dhaammadhe akkanan daganne du'aa isdeeffadhe. Kanaaf hin dalagee an viidiyoo tanaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Kanaaf hin dalagee an viidiyoo tanaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Shimbirroo jaalalaa addunyaan naannoftuu na gargaari ar'aa gama kiyya koottu heddus hin dararu wanti naaf raawwattu kara Oromiyaa yeroo balaliitu akka achi geessen wanti naaf hubattu dursi qubsuma kee qa'ee keenya haa taatu maatii kiyya hunda akkanaaf ziyaartu isa yaaduu kiyyas akkatti naaf himtu erga achii baate ganda kiyya maraaf waliin gahi deemii Oromiyaa guutu akkan an jaalladhu hunduu haa hubatu guyyaa rabbiin jedhee wal argaan hin ooltu gaafa yeroon geesse numa wal arginaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Gammoojjii Arabaa keessatti argamna biyyarraa nu baasnaan silas carraan kenna jaalannee osoon tahin kaayyoodhaaf dirqamnaan aalii ollaa firaaf maatirraa fagaannaan homtuu nuttin tolu gubbaadhaan koflinaa mi'aa hin arginu nyaannes numa dhuuyna biyyumatti dhiifne. Sadoo fi boqonnaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Sadoo fi boqonnaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Akkam nagaa jirtuu jaallan koo hundinuu michuuwwan mudannoo seenaa waliin qabnu kanneen rabbiif jecha walitti dhihaannu rakkinaaf bal'inas wal wajjiin qooddannu kanneen wajjiin boohaa wajjiniin koflinu nyaannee waliin dhugaa bobbaanee deebinu waan wal wajjiin taane hin dagatu seenaan Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Hin dagatu seenaan Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Oromiyaa tiyya dachee badhaafamtu kan si keessaa deeme waan fedhes argatu dhibba keessaa dhibba raahaan hin jiraatu sababati dhuftee keessa isaa marmaartuuf tan akkatteen jirtu uumamaan faayamtuun tan qilleensaaf bifaan hundumaa hawwattu dachee kuduraaf muduraan magariite jiitu maandhee bineensotaa bosonaan guutamtu biyya ormaa teenyus nuti siin dhaaddannaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Nuti siin dhaaddannaa Oromiyaan gahii dafii ergaa kenna. Oromiyaan lafee abboota kennaa Oromoon koo sabaa kan akka galaana kutaa 11 tahuudhaan argamna manaan isin galaa kottaa meena faana
arsii bahaa keessa aanaa collee deemnaa colleerraa gad buune burran faadaawwanna suuraa faa kakkaane bira gad darbinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa bira gad darbinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa imala taasisneen maanyan keessa jirra soodaree lammaffaa burran daawwanneerra lafa maanyaa laalee kan quufu eessa jira jidduun magariisa gamaaf gamni gaara lafa masnoon guute madda kuduraaf muduraa qabeenyi uumamasii lagaaf baddaas soora maanyan anaa miti dhugat faarsaa jira namni dur hin beekne deemaa dhaquun bara anaaf ganda kiyya keessan naanna haaraa hunda qilleensarraan dudubbisaa jira faxela gabunaaf doddotiin zayyaraa warqii daraartuu fi kamisees gahaara yaa hawaasa maanyaa qaroomtota duraa assalaamu alaykum isiniin jechaara salaammata kiyyaa na jalaan didinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa miidiyaa bu'aa qaroominaa karaa wal qunnamtii kan gamaaf gamana biyya namaa irraa amaanaa siin jennaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa miidiyaa bu'aa qaroominaa karaa wal qunnamtii kan gamaaf gamana biyya namaa irraa amaanaa siin jennaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa waa'ee lafa maanyaaf nama maanyaa hundaa yoo rabbiin koo jedhee seenaadhaan nan fida tuntan salaamtamaaf qindeesse nashiidaan narras hin laalinaa warri iddoo adda adda an kan xiyyeeffadhe godheef maanyaan addaa gandummaa fi mitii naaf beekaa muraada ani wallaaladha garuu baruuf yaada aartii keessatti immoo karoorri koo gudda karoora kiyyatti ka'umsi koo gandaa isteeppidhaan ga'uuf oromiyaa hunda akkanaa hubadha natti hin aarinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa amma dhaabbachuufi fixee waan katabee bal'isee fiduudhaaf haala mijaan dhabe akkin keessa jirus yeroof na adabee yoo rabbiin koo jedhee fuulduraaf uf qabe hammasii du'aa'iin na hin dagatinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa amma dhaabbachuufi fixee waan katabee bal'isee fiduudhaaf haala mijaan dhabe akkin keessa jirus yeroof na adabee yoo rabbiin koo jedhee fuulduraaf uf qabe hammasii du'aa'iin na hin dagatinaa oromiyaan gahii dafii ergaa kennaa